Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Waa hedduu nu qaananiise, rabbiif galchinaa galata, godhii tola koytaniitu waan fixxan je'ee dubbata. Guddoon si islaamummaadha nu godhee caalaa ummata. Namuu hojii isaan hirkata yoo rabbiif je'ee hojjate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Qabeenya guddaadha rabbi nu kenne, qabeenya diini tanaaf hinaaffaa gaggabaa nu kudhu dhabee jarrini, jireenya kalee katuffi sannuun hayyamuu barrini, baradhu irra fini bareechi rabbiif niyyaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Jabeenya qaamaati wanni hin dhufe isiniif qabadhe, tanaan gurra keeysan buusu dhuferraa waaniin hubadhe, meeshaa islaamni qabu tanaafiin isii dubbadhe, duraan wallaalaan nu godhe garreekka teenya taate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin qabeenya keenya, islaamni baruun dirqama, waan sin fayyanneen sehin waa meeqaatuttiin teeyfama, ati yoo diddee baratu kasirran jirreessituma, baradhu atis namuma maalii waa namaa gattaate, si hamtii ka'ii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate duraanis si waan keenya nu dhiisee irraa fagaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Yaa nama seenaa ashaaba rasuula rabbii dhagayu, jihaanni isaanii kahiman leenjiidhaan malee hin tahu, silaa barachuu baatanii sayfii miliquun dandayu, san namni ispoortiin sehu arraanu jalaa dhokatte, si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati, islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Nuhun kallee malee illaa nuhun kasi dhiirti gaafa dura ispoortiin tun teenya tahuu ragaan waa hedduutu jira. Waan saata duraa badde bahan garraan qabachuudha jira. Turtee gabaddee nu dura fudhanneerra nu mul'atte. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Qophii waa hundaa qabaadha je'eeti Rabbiin dubbata. Qophii waan dandeeysan hundaa godhaa jaratti rifata. Sodaa tanaatiif jarattiin hamtuu saasirraa qabata. Waan ifii abbaatti ifata wanti sun meeshaa horate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ehaa barataa islaamaa siddiinii gurraa fi ijaa. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة أكن جتشون أججا. برد خئيتنا له خبيخ نمو خبجا. هم بيخن جئن ججا تنان جرنو تفته. سيهمتي دكي بردهم وجدت شتكان كاراته. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Mu'mina laafarra jabaadhaa turra jaalatamaa. Rabbii isaanii biratti jechuun hadiisaan himamaa. Bilaashii miti hubadhaa Rabbiin nuun jechuun muslimaa. Jechuudha isiniitu cimaa maalirra kanuu mudate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Jabeenya qaamaa barannaan hin qabdu tanaan dadhabee. Oomisha fayyaa qaamaati hin qabdu sukkoraan na qabee. Dhibdee zamanaa ispoortii firraa ittisuun nu dhibee. Horiin wallaana dhibee ispoortii biraa rakkate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate. Duraanis isii waan keenya nu dhiisee irraa fagaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Waan laaftu jettee laaline dhagayyaa obboleessa kiyyaa. Gaafadhu dhaqii faayidaa siif himaa ogeessi fayyaa. Tiyyatuun si taati mama inni si himurra wayyaa. Qeebalii bareechiniyyaa yoona dhageessu taate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Jabeenya qaamaa barachuu mu'umintootaaf mala rakkoo diinii fi duniyaa ofirraa ittisuufi tola. Muslimni ka'ii baradhu waa hedduuf nu taati fala. Asitti haftee nu jala baddee nu jalaa dhokatte si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Waan namaa si haate turre malee teenya nuutu qaba. Jabeenya qaaba qabanii sahabaan nabii jajjabaan rakkoo diinittiin teessanii godhan roorroorraa walaba. Nu isaan garaa garabaa teenya tanaan faallataate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Jabeenya qaamaa baradhaa isii yaa caalaa ummata nama nun geenye barate tanaan diin islaam tuffata. Atis ka'ii baradhu nama barateef falmata lakkiin tahinii hifata owwaadhu jitteen si haamte si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ha'aatii dhamuu baradha xiqqaa fi guddaan je'ina jittee shutukaan dhaqaati namuu achirraa nafina jittee jechuun kilabaa waan biraa tahuun shakkina owwaadhaa jalaan didina hin taa'in ustee cal jette si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. Ispoortiin jabeenya qaamaati islaamni maangoone kaate duraanis isi waan keenya nu dhiisee irraa fagaate si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate. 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 Si hamtii dhaqii baradhu jittee shutukaan karaate.